Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin galatoonfannaa qeerroo aanan roobi dheeraatus hanga cabnee irra iyyuullee waan nu cinaa dhaabbachuu jirtu, waan rakkoo ta'e hunda nu cinaa dhaabbachuu jirtu, roobaa fi caama keessattis kaleessa ni godaantan jechuun dhuma fe'anii aanan roobni dheeruu fidan jechuun harree takka qabu harree takkitti ni gurguree, harree itti qabu ni gurguree, hasharaa qabu ni gurguree jechuudha. Amma qonyeeni bishaan lagaa guurrachuu jiranii jechuudha. Qoraan qonyeeni gaaraa kan dhiiraa kan dhalaa guurrachuu jira jechuudha. Rakkoon guddoon bakki nu jirtuun kanaa jechuudha. Mana ol seennu waan hin qabne, waan sharaan hin jirreef, waan bistiin hin jirtu, wanni takka hin jirtu jechuudha. Ni deemtan jechuun hamma qabanillee ormi ifirratti gurguree jechuudha. Ijoolleef aannan bitee jechuudha. Kanaafuu rakkoon guddoon jirtu tanaa uummanni Oromoodhaa yoonii fi rakkoon kan jiraattu taate rakkoo gurguddoon ni jira, rakkoo kan guyyaa cabneetirra ta'arraatiin irra hammaatee, ta guyyaa cabneetirra ta'arraatiin irra nu hammaate. Aanannoo keessa dhufuudhaan, hidaara gattaa'uudhaan, ilmaan naanna'aa fidi jedhan, uffata fidi jedhan, kophee fidi, nyaata fidi, waan addaa waan itti kan nu takka hin jirtu jechuun ni fe'amtaniini arma dhufne jechuudha. Mootummaanis walakkaa tanatti waan gaa harka ta'u haftee jirti jechuudha. Ammaas mootummaan rakkina keenya kana akka birmattee nu keessaa baaftu barbaannaa jechuudha. Galatooma.